gaafa gurraacha taatee lammiilee Arjentiinaatii wajjiniin wal dhabde gochii fi jechi dura afaan isaanii keessaa bahu waaw jechuudha. Kana jechuunis jaldeessaa jechuudha. Biyya Arjentiinaa keessatti wanti lama yakka guddaadha. Gurraacha ta'anii dhalachuunii fi musliima ta'uun. Wambadeen keenya caatii qoofteetuma addan beektu Messi Arjentiinaa jetti. Viidiyoo akkanaa kana lammiileen Arjentiinaa silaa argan maal jedhaa jira? Waynuma fokkifne an lammii Arjentiinaati jedhaa jira moo nu salphisuu deema gurraachi kun jedhaniiti arrabsu. Istaadeemii keessatti bakka hordoftoonni yookaan deeggartoonni Arjentiinaa jiran yoo dhatte irra guddaan lammiidhuma Arjentiinaatii fi Laatiin Ameerikaati. Gurraachi yoo dhaqee bakka sana dhaqee Messi fi Arjentiinaan deeggara jedhe Argentinians have been fighting for visibility for centuries. Laatiin Ameerikaati. All the while their country insists Gurraachi yoo dhaqee bakka sana dhaqee Messi fi Arjentiinaan deeggara jedhe dura dursoo akka lammii Arjentiinaa hin taane tuufuzoo yookaan deeggartoota kanaaf beeksisuun dirqama isaati. Yoo akkas hin taane miira keessa galee gizee Messiin goolii galchee Messi Arjentiinaa yoo jedhe namtichi kun an lammii Arjentiinaati jedhaa jira, maqaa nu balleessaa jira, gurraachi nu keessa hin jiru jedhanii alaandiidhaan tuumu. From 1880 to 1930, Argentina Kana beektu isin kun uumama jiraata addunyaa irratti ta'aa jirudha. The Constitution blocked African and Asian immigration while paying Europeans to come. And Gama biraatiin taphni kaleessa taphatame tapha osoo hin taane siyaasa hamaadha. Siyaasa kanaanis ilmaan Falastiinotaa, Iiraanotaa fi Muslimtoonni irra aananii jiran. Harka micciiramanii jiran. Abba Tiraamp ija diddiimessee jira. Ispeen humna xiyyaaraa fi humna galaanaa nu eeyyamuu didde. Akka nuti itti fayyadamnee Iiraaniin dhoofnuuf jedhee torbeen laman dura balaaleffataa ture. Haa ta'u malee Ispeen ammoo akka Tiraampiin mufachiiftetuma beekamu ardii Tiraamp irratti waancaa fuutee Tiraampiin ija gugubdee jirti. Tiraamp ija aaruutii fi ija diimtuudhaan laale. Lameen Yamaalillee addatti baasee laale. Lameen Yamaal gaafa shaampiyoonsiin Awurooppaa injifatu alaabaa Falastiin mirmirse. Yeroo sana keessatti biyyoonni akka Arjentiinaa fi Israa'el, Laatiin Ameerikaan hedduun itti mufatanii jiran. As keessatti wantoonni ajaa'iba isinitti ta'u addunyaarraa biyya akka Laatiin Ameerikaatii fi Arjentiinaa muslimtoota jibban addunyaarra hin jiran. Biyyoonni akka Israa'elii fi Ameerikaa, biyyoonni akka Awurooppaa hedduun Islaamota kan jibban hawaasa osoo hin taane hooggantootatu muslimtoota jibba. Kunis dhimma siyaasaatiif malee waa biraati miti. Lafee irraa kan nama jibbu garuu hawaasni bal'aan biyyoota Laatiin Ameerikaatii fi Arjentiinaa akka ta'e hubachuu qabdan. Dhiigni qulqulloota Falastiin keessatti dhangala'uuf hamilee kan ta'e haala gaariidha jajjabeeffamuu qaba kan jedhu Leeyonaal Meesiin ilma musliimaa gochi Falastiin Gazzaa irratti gaggeeffamaa jiru daguggaa sanyiitii naquu kana dhukkubsa kan jedhu waliin kilaba takka irratti yookaan istaadiyeemii tokko keessatti waliin morkotanii ilmi dhugaaf dhalatee Lameen Yamaal dargaggeessa waggaa 19 ta'uudhaan maanguddoo waggaa 39 lafarra funyaaniin oofe. Kuni gammachuu guddaadha. Namni alaabaa Falastiinii ol kaasee eessattuu hin kufu. Quwwaanis kan rabbiiti rabuma gargaara. Falastiinota gammachiiftee yeella'uun hin jiru duniyaa fi aakiraattis. Har'a Lameen Yamaal addunyaa irratti kan akkasitti sadarkaan isaa ol ka'eef rabbiin humna ta'eef sababaa inni miidhamtoota isaatii waliin dhaabbateedha. Quuqama inni
ilma namaati qabutu sadarkaa kanaan isa ga'e. As keessatti egaa akka fedhe yoo ta'e, humna fedhe yoo qabaate, tuujiin kufrii, tuujiin mushrikaa warroonni namummaa isaaniitiif hin kabajne hin milkaanii jechuu irraa hubanna jechuudha. Ani kubbaa hedduun deeggaru garuu Lamee Yamaal guyyaa inni alaabaa Falastiin ol kaasee fi yeroo inni rabbii isaa galateeffatu sujuudu arguun baay'ee takkanatti tolee nan gammadee jaalachuullee jammare. Amma namoota addunyaa kanarraa jaalladhu keessa Lameen Yamaal isa jalqabaa ta'ee jira. Har'a boodallee bakka inni dhaqee fi kilaba inni keessa dhaqe kam keessattuu ani deeggaraa Lamee Yamaal. Sababaanis muslimtoota miidhaman kan Falastiin waliin ta'uudhaan wantoota hedduu hojjeteera. Gargaarsa ergeeraa fi iyyatas ta'eeraa fi sagalees ta'eeraaf. Akkasumas yoo boru miidhaan gurraachummaa kootii fi muslimummaa kootiif narra dhaqqabe nama na dura naaf dhaabbatu jedhee naman. As keessatti wanti hubachuu qabdan Falastiiniif sagalee ta'e jechuun muslimtootaaf sagalee ta'e jechuu miti. Biyya Falastiin keessatti haleellaa Israa'eliin yoo xiqqaate bataskaanota 7 oltu caccabee jira. Biyyi Falastiin biyya muslimaa qofa osoo hin taane biyya kiristaanonni ortodoksiin baay'ee jiranidha. Dawlaa Arabaa keessa biyyoota akka Beeruut, biyyoota akka Falastiin, Joordaan, biyyoota akka Bahareen kana keessa muslimtoonni hedduun jiran. Even biyya Iraan keessa illee kiristaanonni akka jiran beekamaadha. Dawlaa Arabaa kana keessatti kiristaanonni durii akka jiran namoonni hedduun ni beeku. Agarree illee jira. Keessattuu biyya Masrii keessatti barattoonni kiristaanaa guddaan biyya Masrii keessatti afaan Arabiffaatiin gaggeeffamuu isaa hundi keenya iyyuu ni beekna. Kana jechuun Lameen Yamaal musliimoontoota qofittiidhaaf sagalee ta'e osoo hin taane namoota addunyaarra jiran kiristaanotaa fi muslimtoota jechuudha. Biyya Falastiin keessatti kan harkaa fi miilli citee deddeemu muslima qofa osoo hin taane kiristaanonni hedduutu jira. Bataskaaniinis hedduun caccabee jira. Garuu faallaa kanaa ammoo akka waan islaamota qofittii irratti balaan kun yookaan miidhaan kun dhaqqabee irratti fakkeessuun hin danda'amus hin ta'u. Biyyi Arjentiinaatii fi biyyoonni akka Israa'el warroonni Laatiin Ameerikaa kun Islaamas Kiristiyaanas hin jaallatan. Fakkeenyaaf Meesiin amantiin isaa kiristiyaana miti. Inni amantii addaa qaba. Amantii waaqarraa osoo hin taane amantii namtolcheeti yookaan amantii uumamaa qaba jechuudha. Amantii kiristiyaana kan hordofan kanneen akka Kiristiyaan Roonaaldoo, kanneen akka Hoolaand hedduutu jiran. Kanaafuu warruma kiristiyaana kana wayya muslimaafis kiristiyaanaafis muslima wayya. Jarri kun rabbii sodaatan ni qaban. Warri bilaa diiniyyaa amantiin ala jiraatan garuu miidhaan isaan gaggeessan hamaadha.